kam jirtu kabajam tota dawa tota fi hordof tota oromia freedom media legini kenna kan kabaja ba ko jirtanitti isna gawjida o dugu yara kabade isni dia de jira o dudu bisun kasino jinturu afwar sultani jal kabaratti anga foto dum oromia kutale gara gara ke satti motumman sirna biltigina awasa naga dararu fi hidu akuma ittu fetti jira amem partlen siyasa wala itala mafilanno etiopia barakana demokratawa fi haka kabesa ta jenne hin amannu jechun pesanirom dalatoni oromo biya saudi arabia ke satti rakko hamtun saat lama jiraachu himatan odubiya latin gurmun biyota g7 biyota yeyif talali dozi biliona tokko henno wada senan jiramiram babal enodutin oromia kutale gara gara ke satti motum master nabil tsiginna hawasana ga dararu fi hidu akuma ittifufetti jira jiramem Kodin arsibaha ana lode hetosa magala jimata lode ti jirata magala sani kantae obo sultan adam nama hawasa acitin jalala fi dageti kabu hiro lama fadab umnota bilsiginnatin hidame jirachu maddikena nuf himanirum akka maddikena kun OFM ifmanitti obo sultan adam kanadura ajjecha artista calunde saboda bati afurif yakka tokko maletti hidani mana murti gesani manne murti mirgobitin kadidi sayechun nuf himanirum Mutabajji gaafa guyyaa 11 2022 jimaata ganama qabani magaalaa hurutaatti hidhan jechuun maddi keenna OFM himaniiruum. Itti dabaluunis maddi keenna kun akka jiranitti sababa isaan hidhaniifis ati ergamaa shaneeti jechuun akka ta'e maddi keenna kun nuuf himaniiruum. Yoo ergamaa shanee hin ta'in ammoo baanaarii suuraa mootummaa Abiy Ahmedii fi ampuulii qabu hojjachiisii mana kee irratti fannisi jedhanii doorsisaa kan turan ta'uu maddi keenna kun itti dabaluun nuuf himaniiruum. Obbo Sultaan garuu ajaja garee bilxiginnaa kana dinnaan akkamitti waan nu jennu didda jechuudhaan murni bilxiginnaa waan fedha isaanii gochuuf jecha qabanii hidhan jechuun maddi keenna kun nuuf himaniiruum. Partlen siyasa wala itala mafilanno Etiopia barakana demokratawa fi haqqabesa ta jenne hin amannu jedhanirum. Partlen morkattota wala itta keessa socho allama sochi biyyaalessa wala itta fi adda demokratawa ummata wala itta ibsa tibba kana miidiyaalef kennanin adeemsifilanno irratti danqaale isaan mudataa jiru ibsanirum. Ibsa isaanii keessatti galmee filattootaa irratti kan hirmaatanii fi buufata filannoo irratti hojii raawwachiisummaa filannoo kan hojjetan kaadiroota paartii bilxiginnaa ta'uu ibsaniiru. Bulchitoonni fi kaadiroonni kun buufata filannoo argaman kaardii filannoo miseensota paartii morkattootaaf akka hin kennamne taasisaa turan jedhu paartileen kuni. Kana malees kaadiroonni bilxiginnaa kun kaardii filannoo fuudhanii nama ofii isaanii barbaadaniif hiraa akka turanis ibsaniiru. Kaadireen paartii biyya bulchuu bilxiginnaa filata jedhan kan yaadanii fi namoota hin jirre galmeessanii waraqaa filannoo hiraa turan jedhaniiru. Nama tokkoof waraqaan filannoo 90 kennameera jechuudhaan ragaa waliin ibsa paartilee kuni. Ittuma fufuun daba adeemsa filannoo irratti isaan mudate ture yommuu ibsan paartileen kunniin kaadiroonni bilxiginnaa kaardii filannoo irratti koodii gochuudhaan mallattoo filannoo bilxiginnaa kan ta'e aampuulii kaardii filannootti qabsiisanii kana booda bilxiginnaa filattanittu wanti biraa hin jiru jechuudhaan uummata akeekkachiisanii itti kan kennaa turan jedhaniiru. Qonnaan bultoonni akka paartilee siyaasa biroo hin filanne gochuudhaaf tajaajila hawaasummaa dhoorgataa kan turan jechuun ibsaniiru. Sababoota kanaaf filannoon bara kana haqa qabeessa fi dimokiraatawaa ta'a jennee hin amannu jedhaniiru paartileen kuni. Wantoonni kun yoo hin sirroofne filannoo irratti hirmaachuu akka hin dandeenyes ibsaniiru. Dhalattoonni Oromoo biyya Saudi Arabiyaa keessatti rakkoo hamtuun saaxilamaa jiraachuu himan akka maddi keenna toora sirraa OFM dubbisee nuuf himanitti yeroo kanatti nu ijoolleen Saudi Arabiyaa jiraniif waa lama sadiif kadhannaa cimaa barbaachisa jechuun dubbataniiru. Tokkoffaa warri waggaa tokko dura hidhaman haga ammaatti kan hin galletu jira. Lammaffaa ammoo jedhan osoo galanillee biyyatti yeroo ammaa kan rakkoo adda addaatiin burjaajaa jirtu kanatti hojii uummatanii of qarqaaruun hin ulfaata jedhan. Kanaafii rakkoolee hedduu kaasuun dandeenya jechuun dubbataniiru. Tibba darbe ambaasaaddar Itoophiyaa obbo Leencoo Baatii mootummaa Saudii haasofsiisoo turan isaanii ni yaadatama kan jedhan maddi keenna taatee duulaa nuu fi obboloota keenna irratti haaraan humnoota Saudii Arabiyaatiin taasifamaa jira jedhaniiru. Akka bineensa bosonaatti adamsanii maqaa balleessi akka waan obboloonni keenna poolisii jaraa ajjeesanitti holola hin jirre shiraan nurratti xaxanii mootummaan Itoophiyaa qarshii gurrachuuf jecha yoo qabamanis gara biyyaatti galuudhaaf qarshii 1,500 guuruudhaaf yaadee akka ta'e gungumni jira jedhaniiru.
Gama biraatiin dhimma ijoollee obboloota keenna biyya Saudii Arabiyaatti dararaa jiran kanarratti hayyoonni Oromoo yoo seerrii fi namni biyya hambaa garaa jabaatellee Islaam mootummaan biyya kanaa lammiilee isaatiif birmachuu qaba ture jechuun dubbataniiru. Itti dabaluunis kan jedhan haqa malee hidhamanis ajjeefamanis seerri biyya sana lubbuu dhala namaatiif rifaatuu kan hin qabne ta'uu waan wal nama gaafachiisu miti jedhaniiru. Kana malees jedhan hayyoonni kunneen ambaasaaddarri Itoophiyaa achi jiru haasaya malee hirmaanna lammiilee isaatiif godhe hin qabu jechuun dubbataniiru. Kun hedduu nama gaddisiisa kan jedhan hayyoonni kunneen haalli lammiilee keenna Saudii Arabiyaa keessatti torbaan kana itti jiran hedduu kan nama dhiphisuu fi rifachiisu jedhaniiru. Qaamni mootummaa callisuu namni keenna addunyaarra jiran sagalee qabaniin dhimma kanarratti haasa'uun dirqama ta'a jedhaniiru. Amma lammiileen obboloonni keenna heeyyama jireenyaa qabanis ta'ee hin qabne jidduu kana haga haalli kun darbutti yeroof manaa osoo ba'uu baatanii akkasumas odeeffannoo haqaa fi waqtaawaa waliin ga'uun walquba qabaatuun of eeggannoo godhuun barbaachisaadha jechuunis dhaamaniiru. Ammas qaamni dhimmi kun ilaallatu akka biyyattiitti hatattamaan dirqama isaa ba'achuun obboloota keennaaf haa birmannuun dhaamsa kenna. Oduu biyya alaatiin gurmuun biyyoota G7 biyyoota iyyeeyyiif talaallii doozii biiliyoona tokko kennuuf waadaa seenan jedhame. Gabaasni miidiyaalee akka ifa taasisaa jirutti gurmuuleen biyyoota G7 ta'an biyyoota iyyeeyyiif talaallii koronaa vaayirasii doozii biiliyoona tokko waadaa galuuf isaaniitiif ibsame. Waadaa galame kana ilaalchisuun muummeen ministeera UK Boris Johnson tarkaanfii guddaa addunyaa talaaluuf fudhatame jechuun ibsaniiru. Kana malees ministeerichi yaada kennaniin addunyaan adeemsa ofittummaa fi biyyaalessummaa kan jalqaba ittisa weeraricha addunyaa irratti danqee dhiisne waan dandeenyu hundaan gama diinagdee fi humnaan qorannoo geggeessuun tumsine waan gaariif akka koronaa mo'annuuf nu eegaa jirti jechuun muummeen ministeera UK Boris Johnson dubbataniiru. Yaa'in biyyoota guddatan kanneen gartuulee G7 tibbana taa'ame irratti waadaa kan galame ta'uu eerameera jechuun Reuters gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenna oduun guyyaa kanaa qabanne isaan kana turanii waan nu daawwattaniif galatooma.